Nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa ga'u. Guyyaa har'aa jecha sagalee dheeraa gabaabaa Afaan Oromoo kan waliin ilaallu ta'a. Barnoottan keenya yeroowwan darbaniitiin sagalee dheeraa fi gabaabaa waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Amma immoo jecha sagalee dheeraa gabaabaa gaafa jennu maal jechuudha kan jedhu gaaffii isinitti ta'uu mala. Jechoota armaan gaditti argitan kana keessatti dubbifamaa jalqabaa biratti dubbachiiftuun keenya meeqa meeqa ta'eetu jira? Lama lama ta'eetu jira jechuudha. Sagalee dheeraa qabateetu jira. Gama boodaatti kan jiru garuu sagalee gabaabaadha kan inni qabatee jiru jechuudha. Jechoota akkasiitiin jecha sagalee dheeraa gabaabaa jennaa jechuudha. Asittis gama dubbachiiftuuti yoo ilaaltanii dubbachiiftuun kun lama ta'eetu kan inni argamee jiru. Ee dheeressineetu dubbisna jechuudha. Asitti laa biratti garuu dubbachiiftuu tokkittiitu jira. Kun immoo gabaabbateetu jira jechuudha. Kanaaf dheeraa gabaabaa jenna warreen akkasiitiin jechuudha. Jechoota kana hunduma isaaniiyyuu yoo ilaaltanii gama jalqabaa dheeratee gama boodaa immoo gabaabbateetu jechuudha. Sababa kanaatiif jecha sagalee dheeraa gabaabaa jettanii dubbistu warreen kanaa jechuudha. Namoonni chaanaala keenyaaf haaraa taatan subscribe taasisuun maatii ta'aa isiniin jenna. Namoonni gama onlaayiniitiin nu biraa barachuu barbaaddan immoo lakkoofsa armaan gadii fayyadamuun nuuf bilbiluu dandeessu. Barnoota keenya haga xumuraatti hordofaa isiniin jenna. Isiniif dubbisaa hadeemu jara kana. Baala, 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 aaga, aaga, teepha, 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 eela, eela, cooma, cooma, nyaara, nyaara, aara, aara, boora, boora, shoora, shoora, shoora. Haala kanaatiin gama jalqabaatiin dheeressinee gama boodaatiin immoo gabaabsinee kan waliin dubbisaa deemnu ta'a. Jechoonni baay'een hafanii jiru waan ta'eef haga xumuraatti na waliin ta'uu hin dagatiina. Gaara, gaara, jiila, jiila, saame, saame, rooba, rooba, toora, toora, goota, goota, qooda, qooda, seera, seera, fuula, fuula, tuuta, tuuta, gaafa, gaafa, gaala, gaala, faara, faara, waaqa, waaqa, huuba, huuba, qaama, qaama, haala, haala, fiige, fiige, yoona, yoona, yaade, yaade, daake, daake, booka, booka, miira, miira, kuuse, kuuse, meeqa, meeqa, baate, baate, loote, loote, miidhe, miidhe, coome, coome, beela, beela, guute, guute, booka, booka, caama, caama, buune, buune, raase, raase, booda, Booda, beeka, beeka, hooda, hooda, gaadaa, gaadaa, deeme, deeme, suuta, suuta, sooma, sooma, yaase, yaase, diina, diina, yaala, yaala. Jechoota sagalee dheeraa gabaabaa Afaan Oromoo keessa jiran keessaa muraasa kan nuti waliin ilaalle. Jechoonni kun gama jalqabaatiin dheeratanii gama boodaatiin kan gabaabbatanidha. Jechoonni akkasii Afaan Oromoo keessatti baay'ee kan hafanillee jiru waan ta'eef, gaafa sagaleessitan afaan keessan irratti gama jalqabaa irratti dheeratanii gama boodaa kan gabaabbatan itti yaaduudhaan barreeffachaa deemaa isiniin jenna. Jarreen kanas tokkoon tokkoon isaanii irra deebi'uun yoo shaakaltanii parsantii baay'ee Afaan Oromoo keessaatii jechoota akkasii akka isin bartan abdii guddaan qaba. Kanaaf sirriitti irra deebi'aatii shaakalaa isiniin jenna. Haga ammaatti nu waliin turtanii namoonni subscribe hin taasisin subscribe taasisaa isiniin jenna. Akkasumas yaadaaf qeeqa qabdan gama koomentiitiin akkasumas lakkoofsa armaan gadii irratti nu beeksisuu dandeessu. Hiriyoota keessaniifis share taasisaa, waliin haa barannu, wal barsiisnu isiniin jenna. Fayyaa nuuf ta'a. Viidiyoo haaraatiin walitti deebina.